Gabaan tasuma badde ka. Sanduuqa reeffaa qabannee ofii buureeffa taane. Gurbaa kun immoo eessa deemte ijoollee? Dhufan isaan maamila kooti. Seenaa seenaa. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Akkam jirtu? Fayyaa keessanii Fayyaa keessanii. akkam jirtu? Akkam? Nagaa jirtu? Jirta? Akkam? Mee saanduqa cimaa naa barbaadi. Akkam? Nama guddaatu du'e. Saanduqa rirmi hin nyaanne kan akka birbirsaa, ejersa, gaattiraa kana. Nama guddaadha maali wallaaltu ati? Obbo Jaallataa Garaasaa. Fira fira? Maali wallaaltu? Obbo Jaallataa Garaasaa kan jedhan nama guddaadha. Isin Adu'an, eh? isin Eh. waan isiniif hin taane buna shaayii isiniif godhu amma Moo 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 xiqqaa fudhadhaa kan. Reeffa lafa kaayataniin akkamittiin buna shaayii jedha mee natti himi waan isaa. Kan isiniif hin taane eenyuuf ta'a? Yaa Kan ta'u. biyya keessaa dhiisaa gaatiraa maaloo kan maal jettan dhiisaati kan biyya alaayyuu galchineera. Baay'ee. Dhugaan isiniin jedha. Maamila keenya harkifachuudhaaf maamila keenya harkifachuudhaaf kan biyya alaayyuu hin galchine. Akkuma uffataa akkuma kaanii saanduqa reeffaas alaa galchuu jalqabdanii. Kan Ameerikaa, kan Jarmanii, kan Siwiidinii, kan biyya Arabaa tokko nan bifne isiniin jedhee. Isa kami? Eh? Kami? Ilaa beekottaa ilaalaa inni kun kan Ameerikaati. Kun amma Ameerikaanidha jettee. Ameerikaaniidha. Raajiidha beeku. Raajii. Raajiidha kun. Limozinii misiroo fakkaatu. Limozinii kan misirroo. Kaan ardiitti itti tolee jedhe gubbaattis itti tola jechuudha. Baay'ee baay'ee baay'ee. Dhugaa rabbii. Waan hafe miti. Itti abbaan. Eh? Waan hafe miti. Biraadha kan biraadha. Kan biraa miti kun. Gatiin isaa ofii beeku. 45,000. Hee? 45,000. Gatiidhuma makiinaatiin jechuudha kun. Makiina tokkoon awwaaluu danda'an jechuudha. Makiinaadhuma tokko wajjiniin awwaaluudha malee kun. Akka barbaadanitti itti fayyadama jechaadha kan. Furtuullee itti hojjechuun hin danda'ama furtuu qaba. Inni kun Afrikaa kaabaatii dhufe laanni. Afrikaa hin beeksisa inni dhiis. Eh? Inni hin beeksisa. Inni kun Afrikaadha. Inni kun Jarmaniidha. Inni bee. Jarmaniidha kun. Jarman kun Eh, adiin kun Kun Beerut. biyya Arabaa. Argicha. Mee inni natti hafu kan biyya keessaa na wayya. Kan biyya keessaa gaatiraa taanaan birbirsa taanaan kottaa filadhaa. Ilaalaa kan ilaalaa kottaa. Mee. Ilaa. Kana ilaalaa darabbii yoo barbaadan asiin badan ilaalu yoo barbaadan. Kun ilaalaa. Kuni daawwitii itti galee. Daawwitiin itti galee. Asiin ilaaluun danda'ama ilaa. Mee afachu afachu afachu. Daawwitiidha. Ilaa kan biraa immoo keessa. Irraan gadee gadi ilaaluudha. Keessa isaa qabaa qabaa meetiin naa qabaa. Keessa isaa ilaalaa ilaalaa kunoo. Oh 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 oh. Ispoonjii isaa kun illee akka inni itti nama quufnetti hojjetame ilaalaa ilaalaa. Kunoo ilaalaa kunoo. Kana gadi banaa ilaalaa ilaalaa ispoonjii isaa kuttaa ilaalaa akkamitti. Boraatii tokkittii taate ka. Moo Eh. tokkoon kun iyyuu cimaa. Adaraadha kanaafuu iyyuu cirrachi wayii akka hin quufne keessa akka hin jiraanne. Waan tokko kun akkamitti ispoonjiidhaan akkamitti hojjetame laa akka biraadha isinii. Boraatii tokkoon gaha jettee. Boraatiin tokkoon gaha. Maal? Homaa hin quuqu hundinuu ispoonjii. Waan tokko hundi siraa yoo Daawwitii immoo hin qaba abbaan yaadee jedhe sasiin ilaaluu hin Ilaaluu danda'a. hin danda'a. Ofii gatiin isaa beeku. Gatiin isaa egaa akka firaatti qarshii isiniif jedheen isin maamila yeroo hundaa waan taataniif isiniif jedheetan qarshii 950 fudhadha. Oh, natti himi waan kan natti kan natti kennanii jedhani kan biraati mee 800. 800 natti kennan dhugaa haasa'uudha. Homaa hin miidhamtu. Ilaamee ani dura taa fooshaa waan hin ta'eefu namni yeroo du'ee jedhe yeroo hunda anumatti kennu anumatu bita. Kanaaf ati immoo maamila immoo maal naan jetti? Maamila. Maamilummaan akkanaa naan ta'u funyaaniin naabo 1 2 3 4 5 6 7 8 laa. Kanuma natti kennan. Isinii jedheetan. Lakkaa himi ati. Maamila koo waan taataniif isinii jedheetan malee ani. Ayi maamilli kanaallee utuu hafee jedhe gaariidha. Hin barbaachisu. Isin jedhe. Hin barbaadu ani maamilummaa kana. Ijoollee kottaa qabaa fi mee. Mee eessa jirti ijoolleen? Kottaa kottaa ijoollee. Egaa deemin badinaa gaariidha. Isin malee maamila maalii qabnaa miti. Kot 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 kot. Jadi jadi jasa mana dia gaya? Dafee kottaa. Jar isaan maal sanduuqa feete daf. Anas hin barbaade. Nagaadhaan lakkisaa gotti. Ilaa, ani yeroo hundaa isin maamila kooti. Dhugaa Rabbii, isin maamila kooti yeroo hunda. Yeroo amma immoo yeroo rakkadhe na qaqqabdan. Kanaan duras yeroo inni waa baay'ee gabaan dhabamee rakkoo tokko keessa jiru na qaqqabdan. Amma immoo muka bade malee waa guddaa isin yaadee ture dhugaa Rabbii. Har'as immoo yeroo nu afaan hamuummataa jirru, afaan bannee hamuummataa jirru nu qaqqabdan. Kanaaf wannan xiqqoo tokko isinii yaadee, ilaa, ishii kana eebba isinii haa taatu. Eebba isinii taatu. Eebba! Eebba! Maalo, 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 dhisa, maalo, maalo, ndako, maalo, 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 ndako, maalo, maalo, namni maalo, maalo, nama maalo, maalo, maalo. Eenyuun eebba maalii naan jettan? Eessa baasaa seena? Eessa seenan jedheen? Karama naan jedhaa hiiku. Waan yoo jiraate jedhe, awwaalli keetis jireenyi keetis as keessaa hin bahin. Eebba jedhaa hiikana. Kana saanduqa reefaa eebba jedhee natti kennaa hiikan. Sukkaara moo soogidda seekan? Sana immoo haati manaa kooti. Ulfa ji'a 3, ilma maal fakkaatu kan ji'a 3 garaatti qabatte. Ilma kootti, ilma kootti. Kan ji'a 3tti moraa kun. Waan yoo jiraate as keessaa sin baasi. Hin baay'ate as keessaa. Mortittiin ayyaana abbaa keetii abaarsa sitti haa ta'u.